Guddaan nutti jiruus maali? Aayyoo fi aabboo ofitti harkaa fi fuulaan itti hammachu. Uumatti yoo laaltan haadhaa fi abbaan ilmaan isaaniitiif akkaani gaari, garaa laafaniif, harkaa fi fuulaani ilmaan isaanitti tola oolan, waan isaan fadhan cufaatu hamma dandahanitti ni guutaniif. Tuni xabi'aa haadhaa fi abbaati. Garuu ilmaan ammoo haadhaa fi abbaa akkasi tola itti oolan, yeroo harkaa fi fuulaan itti hammaatan, ijarraa oduun tahin qalbirraa waan imimmaan baasuu wanni kun. Rasuulli keenyaa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam kama fil hadiith alladhi rawahu al-imam Muslim fi sahihi rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a min hadith amir al-mu'minin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa fihi أن جبريل عليه السلام سأل النبي صلى الله عليه وآله وسلم متى الساعة. جبريليت عليه السلام رسول كينيان صلى الله عليه وآله وسلم متى الساعة، قياما يوم تاتي جين. فقال صلى الله عليه وآله وسلم ما المسؤول عنها أعلم من السائل. Waa hin beeynee je gaafatamaan waa hin taanee, anaha qiyaamarraa, bi'a'lama irra beekaa waa hin taanee, min assaa'ili isa gaafaturra. Yaa Jibriilow, ati gaafii tana qiyaamaan yoom taatii jettee kana gaafattu, Aniis kaniin gaafatame qiyaamaan yoom taatii hin beeynuu, anaa fi atuuhuu wal qixaa je'een. Yeroo kana Jibriil aleyhi salaam mallattoo qiyaamaatirraa naa himii je'een. Faqaala sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam an talidal amatu rabbatahaa, gabrittiin dhaluudha, rabbatahaa giiftii isiidhaa dhaluudha. Ulamaa'iin rahmatullaahi aleyhim rahmatan waasi'a yeroo hadiisa kana ibsan waa hedduu ja'an. Gabrittiin giiftii isii dhaluudhaa jechuun warri duraa mal ja'an? Namtichi tokko yookaa gootaan tokko gabroowwan isaa keessaa gabrittii takka fuudhee, yeroo gabrittiin san garaa godhattee mucaa tokko isaaf deesse. Mucaan maqaa abbaatiin yaamamaamii? Yeroo san gurbaanuu gootaa taha. Haatii ammas maal taati? Gabrittuma sanii. Rabba taha. Amma tuni shamaraafi bar. Giiftii isii dhaluudhaa hin jennee? Ammas gootaan kuni gabarran isaa keessaa gabrittii takka fuudheetiti shamara dhaltiifi. Yeroo shamara dhaltuufi shamartittiin tun abbaa isitti irkifamtii miti? Ayyoon isii silaa isiif ayyoo ka taate isii bira gabra, yookaanu haatummaan tun, gabrittiin tun jechu, gurgulamteetiti intalti san dheyxee isii san bitatti. Aslitti ta bitatte tun ayyoo isiiti, garuu isiidhaaf gootaa taateefi. Garuu jechi bareedaan Haafiz ibn Hajar rahmatullaahi aleyhi rahmatan waasi'a jecha inni je'e, yeroo qiyaamaan dhihaatte je'e, warra duraan kabajaa qabuututuutu xiqqaata, warra nama guddisuututuutu ifiifii guddatatanii, bima'anaa joolleen haadhaa fi abbaatutuutu duraan nama guddisaamii? Ammaan tana taligummaa eenyu qaba? Ilmaani qaba. Yoo gaafa duraa gaafa xiqqoo achi deemsanii, amma joolleen hiriyoonni kiyya, wa rabbil ka'aba, haadhaa fi abbaa keenya akkaani sodaanna. Amma ammoo faallaa, aayyoo fi aabbootu ilmaan isaanii sodaata. Heddummina joolleen haadhaa fi abbaa isaaniititti jallatan sani garsiisaa jee hadiifni kun. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, sanuma garsiisaa. Ammaan tana hin agartanii hawaasa keessa gurbaa guddaa cimaa ka akkuma kiyyaa ayyoo isaa haqqal barcaa maa naaf hin kanninee je'ee ka tumu hin agarre? Gabbe'ee dalagatee haqqal barcaa isaa taffi taffi hin je'u? Heddummina ilmaan haadhaa fi abbaa isaanitti jallatan garsiisa. Haadhaa fi abbaa ofitti jallachuun, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh, aakhiraadhaan dura. Addunyaa tana keessatti hadhaa waan sanii dhamdhamta. Ammas haadhaa fi abbaa ofitti jallachuun diliilee xixiqqoo irraa miti, obboleeyyan kiyya. Diliilee gurguddoo keessaa irra guddoo isiiti. Abdillaahi ibni Abbaas radiyallahu anhuma, Allahan jalla jalaaluhu Qur'aana keessatti aayata sadi qindii godheetiti walitti fidee je. Yoo takka hojjattee takka dhiiste, hojiin tee sirraa hin qeebalamtu. Jecha kana Imaamu Dhahabiitu kitaaba isaa Alkabaa'ir, rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a, diliilee gurguddoo keessatti fide. Abdillaahi ibni Abbaas maal jee radiyallahu anhu wa an abii? Aayata sadi Allahan jalla jalaalu qindii godheeti fidee, yoo takka hojjattee takka dhiiste, hojiin tee sirraa hin qeebalamtuu je. Waqaala jalla thanaa'uh: wa axii'u Allaha wa axii'u rasuul. Allahaafis jalla jalaalu ee ja'a, ammas rasuula isaatiifis sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam ee ja'a. Namni Rabbiif jalla jalaalu Rabbi ajajamee rasuulaaf sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam hin ajajamne, hujiin isaa irraa hin qeebalamtu. Aayata lammatatti: waqaala jalla sha'anu wa aqiimu salaata wa aatu zakaa. Salaata, salaataa miti, salaata dhaabaa je, sharxii isiitiin, huduuraan, khushuu'aan, aayata qaraatu beekaa salaata dhaabaa. Ammas horiin keessan yoo 2.5 nisbaa guute, zakaa kannadhaa. Namni salaata salaatee zakaa hin kannanne, hojiin isaa irraa hin qeebalamtu. Aayata sadaffaa keessatti Rabbiin jalla jalaalu maal jee? Anishkur lii wali waalidayka, anaafis galata naa galchi, aayyoo fi aabboo teetiifis galata galchi. Namni Rabbiif galata galchee aayyoo fi aabboo isaa hin galatoonfanne, akka nama Rabbi hin galatoonfanneeti, wal iyyaadu billaah. Allahan jalla jalaaluhu Qur'aana keessa maal jedhe? Waqadaa rabbuka allaa ta'buduu illaa iyyaah wabil waalidayni ihsaana. Tawhiida isatti haadhaa fi abbaa akka tolo itti oolnu maxxanseeti wal cinatti odeesse. Allahan gabbaramuu dhabuu, eenyu malee? Isa malee. Aayyoo fi abboottis gaarii hojjechuu, gaarii dalaguudha murteessee jira. Immaa yablughanna ahad indaka alkibaru ahaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Dullomina yoo si biratti gayanii, aayyoo fi aabboo teessan hin xixinii, oofaa isaanirra hin oofinii, jecha gaarii isaan lamaaniinuu jecha kabajaan guutame isaanin je'e. Waqfid lahumaa janaaha dhulli min arrahmati waqul rabbi irhamuhumaa kamaa rabbayaanii sagiira je'i je. Yaa Rabbii kiyya, akka anaa ijoollee isaan rahmata naa godhanitti, atiis isaaniif rahmata godhiifi, goflaa tee isaaniif laaffisi jechuun haala kee isaaniif laaffisi. Haadhaa fi abbaa kee uf hifadheetiin jira boo hin je'inaa je. Abdillaa ibni Abbaas radiyallahu anhuma, odoo jechi tanarraa gad jiraatte, Allahan jalla jalaaluhu Qur'aana keessatti ni dubbata je'e. Uf hifadheetiin jira akkanaa hin je'inaanii. Nuti arraan tana yeroo isaan nu yaaman maal jennee deebisnaaf? Tokko tokkoon keenya lubbuu teenya haa gaafatu. Akka waliin jenne, diliilee gurguddoo keessaa aayyoo fi abboo ofitti harkaa fi fuulaan hammaachuun irra guddoo diloowwaniiti. Ka akkana jee anaa miti, rasuula Rabbiiti sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. في المتفق عليه من حديث أبي بكرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ Mee isinii odeessuu, dilii irra guddoo guddoo isii isinii odeessuu jeen. قلنا بلى يا رسول الله. Nuti sahaabaan عليهم من الله الرضوان ni jenneeni: ee yaa ergamaa Allaha, nuu odeessa. قال صلى الله عليه وآله وسلم: الإشراك بالله. Irra guddoon, diliin guddoodha, الإشراك بالله, Allahatti jalla jalaalu qindeessu, isaaf hiriyaa godhu. Shirkiin bakka lamatti qoodamti, guddoo fi xiqqoo. Guddoo isiitii fi xiqqoo isiitirraa Rabbiin najaa nu haa baasu. Ta lammada. Wa uquuqul waalidayn, aayyoo fi abbotti jallachuudha. Haadhaa fi abbaa ofitti mataa jabaachuun, jaalowwan kiyya ka Islaamaa, irra guddoo dilii keessaa tokkoon isiniin ja'a. Ammas hadiisa biraa keessatti, wal hadiisu muttafaqun alayh min hadiisi Abdillaahi ibni Amr radiyallaahu anhumaa qaal, qaala rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam, minal kabaa'iri an yashtuma arrajulu waalidayhi, dilii gurguddorraahi lakkaawamaa gurbaan tokko aayyoo fi aabboo isaa arrabsuuni. Gurbaan tokko aayyoo fi aabboo isaa arrabsuun diliilee gurguddoorraa lakkaawamaa. Jennaani sahaabaan alayhim minallaahi ridwaan qaaluu hal yashtimu arrajulu waalidayhi, yaa ergamaa Allaaha, gurbaan tokko haadhaa fi abbaa isaa ni arrabsaahii ja'anii gaafataniin. Maaliif? Jarri mana kabajaa qabu keessatti guddate. Mana naamusa qabu keessa, mana safuu qabu keessatti warri guddate, zamanaatu dhufaa hin seene gurbaan tokko haadhaa fi abbaa isaa ka arrabsu. Zamana akkanaati dhufaahu irraa quban qaban. Akkamitti gurbaan tokko haadhaa fi abbaa isaa arrabsaa? Jennaan qaala sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam, na'am, ni arrabsa. Abbaa nama tokkooti arrabsa. Yeroo san gurbaan abbaan isaa arrabsames isa san arrabsa. Inninis ummaa namaati arrabsa, gurbaan ayyoon isaa arrabsamte sanis ati deebi'ee si arrabsa. Ati mataan kee haadhaa fi abbaan kee akka arrabsaman sababa hin taanee? Eegaa gurbaa takka yeroo abbaa isaa arrabsitee, ammaas ummaa isaa arrabsite, inniniis haadhaa fi abbaa keetuu ni arrabsa moo akkam? Yeroo san ati maal taate? Sababa taate, tanaafi diliilee gurguddorraahi lakkaawamtii je'e wal-iyaadu billaah. Ilmaan haadhaa fi abbaa isaanitti maqaa godhan sanirraa Rabbi nu haa taasisu. Xiqqeenya akkami boo haadhaa fi abbaa ofii arrabsiisuun! Ammas dilii haadhaa fi abbaa ofirratti hojjachuun aakhiraa dura addunyaa tana keessatti hadhaa dilii sanii dhamdhamta. Rasuulli keenya sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam, kamaa fil hadiisi alladhii rawaahu al-imaamu Ahmadu fii musnadihi wa Abuu Daawuud fii sunanihi wa ibnu Maajata fii sunanihi wa Tirmidhiyyu fil jaami' wa sahhahahu allaamatul Albaaniyyu fi silsila rahimallaahu al-jamii' rahmatan waasi'a min hadiisi Abii Bakrata radiyallaahu anhu anna rasuulallaahi sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallama qaal, maa min dhanbin ajdaru an yu'ajjila Allaahu ta'aalaa lisaahibihi al-uquubata yawma al-qiyaama, lisaahibihi al-uquubata fi ad-dunyaa ma'a maa yaddakhiru lahu fi al-aakhirati mithlu al-baghyi wa qaxii'ati ar-rahimi jedhe. Diliin takkaahuu waa hin taane ajdaru irra dhugaa ka tahe an yu'ajjila Allaahu ta'aalaa, Allaahaan isaaf jarjarsuudhatti, lisaahibihi, saahiba isaatif, al-uquubata, qixaaxa, fidduniyaa, duniyaa keessatti. Diliin takkaahuu waa hin taane Allaahaan dilii san ni jarjarsiisa, abbaa dilii san hojjate addunyaa keessatti isaaf jarjarsa, aakhiraa keessattis akkusumatti dilii san isaaf ha qabu, qixaaxa san ka isaaf qabe addunyaa tana keessatti isaa jira. Diliin san maali jennaan, mithlul baghyi wa qaxii'atir rahimi, akka roorroo fi aanaa ofii muruu. Namni roorroo namatti godhu, baghyi jechuun zulm, nama nama miidhuu fi nama aanaa ofii mure, qixaaxa waan lamaanii tana Aakhiraa duratti addunyaa tana keessatti sii kafala. Gaafa tokko, jaalowwan kiyya ka Islaamaa, gurbaa takkaatutuutu magaalaa keessatti abbaa isaa qabee xiffiidhaan dhaye gurban. Yeroo kana ormi agaranii mucaa adaba hin qabne kana ja'anii gurbaa xiffiidhaan dhawanii tumutti seenan. Abbaan moggaa dhaabbateetiti booya. Booyaa maal ja'a? Ilma kiyya naa dhiisaan isiniin je'e, ilma kiyya narraa hin tuminaa naa dhiisaa ja'an. Ormi ajaa'ibeeti, hayyaa namana, abbaa gurbaan kee kun xiffiidhaani kabalaan si dhawe, nutiis tanaafi sirraa tumne, ati maaliif akkana jettaa jennaani, waanumaan an godheen galata galchamee. Anis abbaa kiyyaan arra dura kabalaan dhawe, tanaafi ilmi kiyya anaas na kabalee jeen. Ni dhamdhamtaanii yaa qulla kana. Arraan tana jeyna ibseenee waan tultullaa takka bar haadhaa fi abbaa keenya irratti ka dhadheerannee sagalee irratti ol fuune, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh, aakhiraa dura addunyaa tana keessatti kafaluudhaaf jiraannaan isiniin ja'a bar. Addunyaa tana keessatti odoo hin duunetti ni kafallaanii. Roorroo nama namarratti godhu yoo taan, haadhaa fi abbaa ofii yoo murre, fira keenya yoo murre, asuma keessatti nuu kafalaa ta dura addunyuma tana keessa. Awoo xiqqeenya akkami, jaalowwan kiyya ka islaamaa! Hadiisa bareedaa tokko isiniif haa himu. Odoon hadiisa kana isiniif hin himne, arra guyyaa jum'ataati moo kam? Salluu ala nabi. والحديث متفق عليه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه. رسول كenya صلى الله عليه وآله وسلم haala ijoolleen siree isaanii keessa, mahdii keessa jirtu, nama sadii malee waa hin dubbannee jiru. Ijoollee xixiqqoo siree isaanii keessa jiru namuma sadii qofaati dubbate. Ka duraa Iisaa ilma Maryamii je alayhim assalaam. Kaan ammoo Jurayj aabida banii Israa'iil. Ani qissaa isaa tanaan isinii himuu fedha. Bakka tana gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffadhaa. Jurayj jechuun banii Israa'iil keessa nama akkaan Rabbi gabbaru, nama ibaadaa akkaan qabaachuu ture, nama haala qabu, nama gaarii ture. Gaafa tokko, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, odoo salaatu jiruutiti, maal isaa keessatti, mana isaa xiqqoo keessatti odoo Rabbii gabbaru jiru, odoo salaatu jiru, ayyoon isaa itti dhuftee goojjoo isaa keessatti "Yaa Jurayj" jetteen. Inni salaata keessa jira. "Yaa Rabbi, yaa Rabbii kiyya, ummaa tiyyaafin awwaadha moo salaataan itti fufaa?" je'ee salaata itti fufe. Ayyoon isaa ammaas taraa guyyaa lammadaa itti dhufteeti "Yaa Jurayj" jetteen. Inni salaatuma keessa jira. "Yaa Rabbii kiyya, salaataan itti fufa moo ayyoo tiyyaafin awwaadhaa?" jeetuma salaata isaa itti fufe. Guyyaa sadaffaatis dhufte ummaan isaa. "Yaa Jurayj" jetteen. "Yaa Rabbii kiyya, salaata kiyyaan xumura moo ayyoo tiyyaafin awwaadhaa?" je'eeti ammaas salaatuma isaa itti fufe guyyaa sadaffaatis. Yeroo kana ayyoon isaa maal jette? "Yaa Allaahu, yaa Allaah, Jurayji kana fuullan sharmuuxootaa odoo isa hin garsiisne isa hin ajjeesinii" jetteen. Ummaan isaa du'aa'ii itti goote. Bar fuula takkaatii miti bar. Fuullan sharmuuxootaa, wal iyaadu billaah, odoo isa hin garsiisin yaa Rabbi ilma kiyya kana hin ajjeesinii jette. Gaafa kaan Banii Israa'iil keessa sharmuuxxittii takkaatu jira. Isiin tun akkaan ta bareeddu. Namuutuu beeka ammaas bareedina isii. Yoo feetan Jureyji kana an isiniifin mokoraanii fitnaa keessaan isinii naqaa jetteen. Eeganaa, obboleeyyan kiyya, gurbaa re'ee tiissu takka isa kana isaaf mijjeessiteetiti isaaf dhufte. Gurbaan re'ee tiisu badii itti dalage, wal iyaadu billaah. Yeroo kana garaa godhattee gurbaa deesse. Orma banii Israa'iil maal jette? "Hunnoo Jureyjiitiitu badii fokkottuu tana natti hojjatee, gurbaa kanaas isaafin dehee" jennaan, ormi dhaqaniiti Jureyji tumuudhatti seenan. "Yaa jarana, maa sha'anukum? Maaltu isinii ta'e? Hay maaliif na tumtani?" jennaan, "Hunnootii intalatti ati badii daleydee miti, tanaafi si tumnaa" jennaan, "Salaata akkaan salaatu naa hayyamaa" je'ee orma lakkisee deemee salaata salaateeti gurbaadhaaf dhufe. Gurbaa dhalate garaa keessa akkana dhaweetiti, "Yaa gulaam, man abuuk? Eenyu abbaan kee?" je'een. Gurbaan maal je'een? "Gurbaa re'ee tiisu saniituutu abbaa kiyyaa" je'eeti gurbaan ragaa bahe. Yeroo kana qaanyawan gaa Jurayj alayhi min Allaahi ridwaan mallaa isaa, fuula isaa dhungachuu, harka isaa diddibachuu eegalan. Waliyyii Rabbiitii bar, jaalowwan kiyya ka Islaamaa. Yeroo kana, "Mana sirraa jisne, gojjoo teetis dahabarraa sii jaarraa" jennaan, "Lakki, dhoqqumarraa naa jaaraa" je'een. Obboleeyyan kiyya, wannin hadiisa kana xiqqoo keessa seenee isinii hime, maaliifin akkanatti keessa isinii hime ni beeytaa? Salaata waajibaa atii salaatu jiru. Salaata waajibaa, salaata fardiidhaa atii salaatu jiru yoo ayyoon tee si yaamte, salaata waajibaa san itti fufi. Salaata sunnaa atii salaatu jiru yoo ayyoon tee si yaamte, haajaan isii jabduu yoo taate, yoo salaata san daddaftee fixachuu kan dandeessu taate, daddafii fixadhu. Yoo daddaftee fixachuu hin dandeenye ammoo, salaata sunnaa san cabsitee ummaa teetiif awwaachuu qabda. Haqa isaanii ni garta. Salaata sunnaa ayyoo tee salaata sunnaati, salaata sunnaa cabsitee ayyoo teetiif awwaachuu qabda. Hamma kana haqa nurraa qaban. Arraan tana, a'azzakumullah, akka feene. Awoo, namni kabajaa qabu dalayduu isaa akkas hin godhu bar. Akka nuti ummaalee teenya godhu jirru, obboleeyyan kiyya ka islaamaa, haqni isaanii haqa guddaa. Warra haqa haadhaa fi abbaa isaanii beekurraa Rabbi nu haa taasisu. Yoo haadhaa fi abbaan keenya jiruun jiraatan, umrii dheertuu barakaa qabdu, dalagaa gaarii waliin Rabbii isaaniif haa kennu. Yoo nurraa du'an ammoo, Rabbiin rahmata isaaniif haa godhu, qabrii isaanii caffee jannataa isaaniif haa godhu. Nama sadi waajibni isaaniitis sunnaan isaaniitis irraa hin qeebalamtuu jee Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wal hadiithu rawaahu al-imaamu ibnu Abi Aasim fi sunna wa ibnu Batta fi al-ibaana wa Xabaraaniyyu fi al-kabiir wa hassana isnaadahu al-haafidu al-Munziriyyu fi at-targhiib wa waafaqahu allaamatu al-Albaaniyyu fi as-silsila rahima Allahu al-jamii' rahmatan waasi'a min hadiithi Abi Umaamata al-Baahiliy radiyallahu an anna al-habiiba an-nabiy sallallahu alayhi wa aalihi wa sallama qaal: thalaathatu laa yaqbalu Allahu minhum sarfan wala adla, yaani fardan wala nafla: al-aaqu liwaalidayhi wa mannaanun wa mukadhibun lilqadar je. Nama sadi Allaahan jalla jalaaluh isaanirraa hin qeebaluu. Maal irraa hin qeeballe? Fardii isaaniitii fi sunnaa isaaniitu irraa hin qeebalu. Ka duraa, isa jallataa tahe aayyoo fi aabboo isaatitti. Ka lammadaa ammoo mannaan, nama waan namaa godhe himatu hin agarre. Yaa ayyuhalladiina aamanuu laa tubxiluu sadaqaatikum bilmanni wal adhaa, yaa isaanowwan Allaahatti amantan, hin balleesinaa je'e bar. Sadaqoolee teessan himannaa fi nama miidhuun, ana akkana sii godhee akkas sii godheetii ati deebii akkanaa naa deebista? Mannaan, namni garii namaafi godha ni himata. Sadaqaan tee hin jirtu. Ammas diliilee gurguddoo keessaahuu namni himatu. Eenyu boo ati ka namaa himattu? Mana anta ka akkas sii godhee akkana sii godhee ka namaan jettu? Eenyu an kaniin gatii ifi godhee akkana tola sii ooleeti ati akkana na gootaa kaniin jedhu? Allaaha si ballise, atis nama takkaaf gootee miskiinummarraa isa kaarrite. Himachuu maaltu fide? Ka sadeessaa, wa mukadhibun lil qadar, qadara nama kijibsiisee. Wanni ammaan tana ta'u jiru ammaan tana tahe malee, Rabbiin jalla jalaalu Rabbi humaa takka hin beekuu, waan takka odoo inni tahe hin beekuu, yeroo tahe san beekaa warra ja'uutu jira. Arra dura tuuta jaha jallaa achi keessaa takka Qaadiriyyaa ja'amanii je'ee isinii himeetin jira yoo yaadattan. Garuu nuti ragaan keenya nama sadirraa Allaahaan jalla jalaaluhu fardii fi sunnaahu irraa hin qeebalu. Ka duraa eenyu? Isa ayyoo fi abboo isaatitti jallataa tahe. Hadiisa kana Imaamul Manaawiy rahmatullaahi aleyhi rahmatan waasi'a yeroo ibsu maal je'e? Allaahaan jalla jalaaluhu irraa hin qeebaluu jechuun hojii isaanii guututti, hojii isaa guututti dhibbaa dhibbatti sirraa hin qeebalu. Akkana jechuun waa xiqqoo takka sirraa qeebaluu mala. Amma fakkeenya haa jennu, qarshi 100 kannitee silaa mindaan ati arkachuu qabdu dhibban saniin arkachuu qabaamii? Guutuu ta dhibban sanii siif hin kannu. Yookaa yeroo dalagaa gaarii tokko hojjanne, dalagaan gaariin san, obboleeyyan kiyya, dilii takfiira namarraa gooti, dilii namarraa hayxi. Dilii san guutuu sirraa hin hayxu jechuudha jee jaalowwan kiyya ka islaamaa. Aboo, xiqqeenya akkami boo? Xiqqeenya akkamii? Hojii hojjatte guutuu isaa sirraa hin qeebalu. Sunnaa goote guutuu isii sirraa hin qeebalu. Xiqqeenya akkami jaalowwan kiyya ka Islaamaa? Haadhaa fi abbaa ofitti jallachuun aakhiraa dura addunyaa tana keessatti dhamdhamtaanii. Hadiisa biraa keessatti Rasuulli salawaatullaahi wa salaamuhu aleyh gabaabsineetuma wal hadiisu fi sahiihil jaami wa fi silsila Abdillaahi ibni Umar irraa dhufe radiyallaahu anhumaa qaal qaala Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam Salaasatun laa yanzurullaahu ilayhim yawmal qiyaamah Nama sadi Allaahan jalla jalaaluh guyyaa qiyaamaadhaa gara isaanii hin laalu. Ija rahmataatiin isaan hin laalu. Achi keessaa ka duraa eenyu? Al-aaqu liwaalidayhi. Isa aayyoo fi aabboo isaatitti jallataa ta'e. Ta lammadaa wal mar'atul mutarajjila. Intala dhiiratti fakkaattu hin agarree? Zamana ammaa kanaa keessa faa nas'alullaaha salaamata wal aafiya trans warra ja'amuutu jiraa bar. Gurbaa dhiiratti Rabbiin isa uume shamara ka if godhe ija tiyyaan hin agare. Shamara godheenii uume. Dhiira if goote, if jijjiirtee jechuudha. Amma teenya ta asitti akka gaarii jirtu maali? Jiinsii uffachuu maal jettan? Unnootii jiinsiin ta dhiiraati moo ta dhalaati? Na waliin jirtanii? Dhugattiin jira. Jiinsii eenyu uffata? Kofoo eenyu uffachuu qaba? Shamara magaalaa tana keessa uffatanii deeman numan agartanii? Allaahan jalla jalaaluhu guyyaa qiyaamaadhaa keessatti gara shamarittii sanii dhiira ta if fakkeessite hin laaluuni. Aboo salphina akkami boo. Ta sadaffaa waddayuus nama dayyuusa. Dayyuusa jechuun wal iyyaadu billaah. Diliin fokkottuun mana isaa keessatti yeroo hojjetamtu nama hin hinaafne jechuudha. Diliin fokkottuun mana kee keessatti hojjetamtee yoo ati hin hinaafne wal-iyaadu billaah ati dayyuusa. Dayyuusni ibidda jahannam haa godhata jannata waa hin seenu jedhe. Riwaayaa biraa keessatti Rasuulli salawaatullaahi wa salaamu alayhi intalti tee ta ati dhalte rifeensa banaa haxira keessa cuuphamtee yeroo baatu yoo hinaaffaan sitti hin dhaggeefamne guyyaa qiyaamaadhaa Allaahan jalla jalaaluh ija rahmataatiin suma hin laallee wal iyaadu billaah. Aboo nu cufaatuu rahmata isaatitti haajamaa bar. Garuu ragaan teenya tuni nuti maali? Aayyoo fi aabboo isaatitti namni hammaate rahmata Rabbii jalla jalaalu Rabbii haqa hin godhatu. Jaalowwan kiyya ka Islaamaa, lubbuu teessan dura lubbuu tiyyaaf kanin yaadachiisu. Narraa qabadhaa. Ani ammaan tana haadhaa fi abbaan kiyya rahmatullaahi alayhimaa rahmatan waasi'a. Hin jiran. Isin warra qabdan qananii keessa jirtan. Yoo lamaan sii jiraate lamaan irraa yookaanuu yoo takkaa'u qabaatte qananii keessa jirta. Irra hedduu namaa sababaa da'watti rahmata Rabbiitiin nama hedduu takka waliin wal bara. Asirraayis yeroon deemu. Yaa ustaazii akkamitti hadiisa kana darajaa isaa amma sahaabaa waliin sanirraan ka nama ajaa'ibu afaan arabaatiin qaraatee afaan keenyaan akkamitti hiikuu dandeessee naan ja'a. Arraan tana qabadhuun ta duraa Allaahaan si gargaaru. In yansurkumullaahu falaa ghaaliba lakum Allaahaan yoo isinii tumse namni isin injifatu hin jiruu jedhe. Isii tana qaba. Taan walladhiina jaahaduu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa Isaanowwan karaa keenya keessatti tattaaffatan wallaahi nuti karoolee teenya isaan qajeelchinaa. Eegasii yeroo da'waa namaa gootu ud'u ilaa sabiili rabbika bilhikmati walmaw'izatil hasana karaa Rabbii yeroo nama yaamtu Qur'aanaa fi gorsa bareedaan yaami. As keessa tamiin sii ida'a ni beektaa? Haadhaa fi abbaa keetirraa du'aa'ii furadhu. Haadhaa fi abbaa keetiin du'aa'ii naa godhi yaa ummaa yaa abbaa du'aa'ii naa godhi. Areeda kee guddistee nama kofoo isaa muree masgiidatti deddeebi'u akka Rabbiin jalla jalaalu Rabbii hojii sii baasu yaa ka feetu yaa obboleessa kiyya Rabbiin jalla jalaalu Rabbii jaartii saaliha akka si razaqu ka feetu yaa obboleettii tiyya Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jaarsa saaliha akka sii kannu ta feetu, ilmaan kee akka sii qajeelan ta feetu, Haadhaa fi abbaa keetiif tola ooli. Karaa biraa daddeema bar. Du'aa'ii namaan naa godhaafaa jetti bar khalqiin. Garii masaakiinonni faan waliyyii jettee sheekha hin salaanne takhziinaa ampoolii godhee ka kunnut uu jejjoota isaan faa du'aa'ii naa haadhaa fi abbaa oduu qabduu moo? Haadhaa fi abbaa oduu qabduu ganda biraa deemta. Milkii barbaada, milkiin isa bira jirti. Aboo dalagaa dhabnee bar jaa. Ummaa fi abbaan qabdu. Isaan qabadhu waan cufa sii laaffisaa Rabbiin jalla jalaalu Rabbi. Hadiisa kanaan eega wal sodaachisne hay aboo gaafa duraa odoo haadhaa fi abbaan kiyya jiranii Maaliif waan akkanaa nuuf hin himne? Silaa gaafa san isaanitti tola oollaa miti je'ee nu keessaa ammaan tana nama sheenawuutu jira. Ani ammoo hakaan nama gammachiisaadha. Rabbiin addunyaa fi aakhirattuu isin haa gammachiisu. Abshiriin siin ja'a obboleessa koo. Haadhaa fi abbaan kee du'anii jiran, anuu tiyya sii himeetin jiraan abshir. Wanni godhuu qabnu maali ni beektaa? Towbaa teenya haariyoomsuudha. Yaa Rabbi offii naa godhi arra ta dura dabarte haadhaa fi abbaa kiyyatti taniin hammaadhe san offii naa godhi irra naa dabar eeganaa maal gootan ni beetani hadiisa tokkootu jira hadiisa san amaanaadhaaf isiniifin hima wal hadiisu rawaahu al-imaamu Ahmadu fi musnadihi wa Abu Daawud fi sunanihi Rabbiin rahmata haa godhuuf isaan lachuutuufuu rahmatan waasi'a. Amaanaadhaaf hadiisa kana keessa eenyutu jira? Aliy ibnu Ubeydata Al-Aslamiy isaatu keessa jira. Ulamaa'iin tokko inni kun nama dhugaatii hin jenneen Imaamu Ibni Hibbaan malee rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a. Abii Usayd irraa dhufe radiyallahu anhu gurbaa takkaatu Rasuulatti sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam dhufee yaa ergamaa Rabbii Haadhaa fi abbaan kiyya narraa du'anii jiranii, haqni isaanii an isaaniif tola ooluun wanni tokko narratti haftee jirtiihi jeen. Wanni tokko, haadhaa fi abbaan kiyya du'anii jiran. Jennaani Rasuulli sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam na'am ee sirratti hafee jira. Maal godhiif jeen ni beeytaa? Du'aa'ii godhiifi. Rabbi irhamuhumaa kamaa rabbayaanii saghiiraa Yaa Rabbii kiyya akka isaan gaafaan an joollee ture san haalaan an joollee tureen rahmata naa godhanii na guddisanitti atis yaa Rabbii kiyya haadhaa fi abbaa kiyyaaf rahmata godhiifii je'ii du'aa'ii godhiif. Eegana wal istighfaaru lahumaa istighfaara isaaniif godhi yaa Rabbi haadhaa fi abbaa kiyyaaf araaramiifi. Yoo liqiin isaanirra jiraatte liqii san irraa kafali. Hajjii hin goone ati Rabbiin sitti ballisee maallaqa qabda lubbuu teetirraa hajjii godhi eegasii haadhaa fi abbaa keetirraa hajjii godhi. Maqaa isaanitti sadaqatul jaariyaa isaaniif kanni. Taan haadhaa fi abbaan kee jaalallee qaban, saahiba qaban. Ummaan tee yookaa abbaan kee saahibban isaan qaban isaaniif tola ooluun haadhaa fi abbaa keetitti ati tola ooltee jirta. Saahiba aayyoo fi aabboo teenyaa san isaan jabeessuudha obboleeyyan keenya. Riwaayaa biraa keessatti Rasuulli sallallahu aleyhi wa aalihi wa sahbihi wa sallama maal je'e? Haboon darajaa ayyootitti qixxooyti. Yoo haboo qabaatte haboo tee san jabeessadhu. Akka nama ummaa teetiif isii tajaajilee isii khaddameeti. Warra dabare yoo laalle haadhaa fi abbaa isaaniitiif si qaanfachiisa akkamitti gaariidha. Hizaaba malee gaari. Tokkoon isaanii akka nuti ammaan tana ayyoo teenya dubbannuun namni dubbatu hin jiru. Hattaa riwaayaa biraa takka keessatti maal je'e Rasuulli sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam Warriwaayatu muttafaqun aleyhi Abdillaahi ibni Amri irraa dhufte radiyallaahu anhumaa gurbaa tokkootu yaa ergamaa Rabbii jihaada nin duula je'eetiin if galmeesee je'ee ka dhufeetu jira baaylamaan isin godhaa jihaadaan godha je'ee Rasuulli sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam Ummaa ni qabdaa jeen. Ayyoon tee jiruun ni jirtii jennaan gurbaan maal jeen inuma ayyoo tiyyaa miti haadhaa fi abbaan kiyyaahuu jiruun ni jiranii jeen. Eegana isaan lameen keessatti jihaada godhi ey isaan lamaaniif tola ooluun jajjabaadhuu jeen obboleeyyan kiyya. Riwaayaa biraa keessatti ammas maal jee haala ayyoo tiyya boochuunin ani gara duulaa. Nin duula je'ee isin bira dhufee baaylamaan isin godhaa jennaan ayyoo tee akka boochistetti deemiitii isii san kofalchiisii jeen obboleeyyan kiyya. Haadhaa fi abbaa keessaniif gaarii tahaa yookaanuu wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh aakhiraa dura addunyaa tana keessatti ni dhandhamtaanii ni kafaltaaniin sin jaa bar. Personally nama meeqaan beeka ganda kana keessatti Ayyoo fi Abboo isaanirratti dhadheeratanii warra maraateen beekaan. Haadhaa fi abbaa isaaniirra dhadheeratanii maraatoota fayyaan qaban huccuu qullaa deeman ganda keessa amman tana. Huccuu qullaa ni beeytan cufni keessanuu. Isii qabadhu jannatni miila isii cinaa jiraa jee Rasuulli sallallahu aleyhi wa aalihi wasallam. Aljannatu tahta aqdaamil ummahaat riwaayaan jettu lafzii tanaan sun mawduu'a tana jalaa dhayu. Ummaa tee isii cinaa miila isii cinaa jira jannatni. Ey isiidhaaf rahmata godhuun isii tajaajiluun jannata arkatta. Isinii fi maatii teessanuu Rabbiin warra jannataa isin haa godhu. Qissaa Abii Hureyraati jiraa bar radiyallaahu an akkam ayyoo isaatiif gaarii ture. Hattaa yoo haadhaa fi abbaan keenya mushrika tahanillee wal-iyaadu billaah warra Rabbi irratti qindeessullee yoo tahan wa in jaahadaaka Yoo bar sirratti qabsoo godhan akka ati anarratti qindeessitu, ati ammoo waan san ka hin beeyne haala taateen, falaa tuxi'uhumaa, isaan ee hin je'iniinii je'e bar. Yoo shirkii godhi siin je'an, aw naawseen, maarree, aw jimjim, aw tiiso aw baaso, yaammadhu, lakkii, ummaa, sin dhagayu bakka tana ani. Wasaahibuhumaa fiddunyaa ma'aruufa, addunyaa tana keessatti ammoo saahiba gaarii isaaniif tahi waan jaalala Rabbii keessatti beekamaa tahe. Shirkii hin dhageessun, areeda qabdu haaddadhu yoo siin je'an hin dhagayiniinin siin ja'a. Waan biraa ahlan wa sahlan obboleessa koo. Dilii hojjadhu hin dhageessuuni. Fi ammas nama gariitu gaafata. Maal faa gaafatan? Aboo haadhaa fi abbaan kiyya na cinqanii nu gargaari naan ja'anii. Tanaas obboleeyyan kiyya ka islaamaa yoo isin horii qabaattan haadhaa fi abbaa keessan gargaaruun dirqama. Isaaniif zakaa kannuun hin ta'u horii tee keessaa baasteeti isaaniif kannuu qabda. Garuu yoo Rabbiin sitti dhiphise ammoo laa yukallifullaahu nafsan illaa wus'ahaa hamma dandeessuu achi Allaahaan jalla jalaaluhu waan baadhachuu hin dandeenye sin baachisu abshiriin sin ja'a. Muhammad ibn Siiriin rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a yeroo ummaa isaa waliin haasawu obboleeyyan kiyya akkamitti haasawuu ture ni beeytanii? Nama zaalima tokko dura yeroo dhaabbatte Wahi qaamni keetuu raahaa haala qabuun isa dura wahi dhaabbattaa? Sodaachaa dhaabbattaa bar. Akkasitti haasawaa ayyoo isaatiin yeroo haasawu. Gaafa tokko gurbaan takka dhufee ayashtakii Muhammad, Muhammad ibnu Siiriin jettuun taabi'ii guddaa rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a. Maali? Isa dhukkubaahi qaamni bar isa hollataa jennaan yeroo inni ayyoo isaatiin haasawu akkanaa. Imaam Ibnu Own aalima guddaa rahmatullaahi aleyhi rahmatan waasi'a. Gaafa tokko aayyoon isaa lallabdeetiti isa yaamti. Yeroo yaamtuun inninis sagalee isaa ol fuudheetiti awwaateef bara. Labbayka maamaa tiyyaa jeen. Waanuma sagaleen isaa xiqqo ol taatee jecha gabra lama bilisoomsee. Anaa fi isin of haa gaafannu. Akkamitti jirra ummaa teenya wajji? Abbaa keenya wajji akkamitti jirra obboleessa? Roobni akka nutti hin roobne mana nuu jaaranii yoo manni keenya nutti oowwe marwahaa itti nuu godhee bishaan qabbanaawaa feenne firija nuu bitee garaa karaa kana keessatti waan meeqa nuu baadhate. Gaafa tokko Abdillaahi ibn Umar radiyallaahu anhumaa gurbaa Yamanticha tokko agare. Ayyoo isaa duyda isaa gubbaa kaayyatee Ka'abaadhaan ka naanna'u agare. Wal hadiithu rawaahu al-imaam al-Bukhaariyyu fil adab al-mufrad. Allaamatul Albaaniin Riwaayaan tun sahiiha je'een rahmatullaahi aleyhimaa rahmatan waasi'a. Gurbaan yamantichi kun aayyoo isaa duydarra kaayyateetiti xawaafatti jiraan. Ammaas walaloo godhe, ani aayyoo tiyyaaf gaalaan tehee yoon mucucaadhe anaan mucucaata malee aayyoon tiyya mucucaattee narraa hin kuftuu je'eetiti eeganaa yaa ilma Umar haqa isii kaniin galche sitti ni fakkaataahii je'ee gaafateen. Ammaan tana bar feesbuukii gubbarratti ni agarraa bar, gurbaa ummaa isaa duudarra kaayyatee karaa hajjii deemuun. Kaniin kafaleef sitti ni fakkaataayii jennaanini, yeroo takka yeroo cimuummuu san hin agarre, yeroo ittantu san takkichaa isii sanuun kafallee jeen. Oggu takka jettu san sanuu hin kafaltuun siin jedha. Daayimandii mataa isiitirraa ilammaan quba isitti yoo isii uffiste, hogguu takkichaa isiin akkasitti si dhaltu san hin deebistun isiniin ja'a. Ta hafte gubbarratti wajji ilaalla. Anis kanin dubbadhe, isinillee warra dhaggeeffate, warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Yoon hin dhugaa qunname Rabbi irraahi, yoo dogoggore hammeenya nafsee tiyyaatii fi sheyxaana irraahi. Karaa bareedaa kana isin yaadachiisee ani itti hojjechuu dhaburraa isa Allahaan hin tikfama. Isiniif karaa jannataa dildila ta'ee ani ibidda jahannam keessatti, wal iyaadu billaah, na darburraa isa Allahaan hin tikfama. Anis kanin dubbadhe, isinillee warra dhaggeeffate, warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaafuu Rabbiin yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Hamtuu cufaatuu Rabbi nurraa haa qabu. Kheyrii cufaatuu Rabbi walitti nu haa qabu. Haadhaa fi abbaan keenya yoo jiruudhaan jiraatan Rabbiin umrii isaanii nu haa dheeressu. Umrii dheertuu barakaa qabdu dalagaa gaarii waliin Rabbi isaaniif haa kennu. Yoo tokkoon isaanii yookaanuu lamaan isaanii nurraa du'an Rabbiin rahmata isaaniif haa godhu. Qabrii isaanii caffee caffee jannataa isaaniif haa godhu. Galmee isaanii illiyyinitti isaaniif haa galmeessu. Qabrii isaanii hanga argaa isaanii Rabbi isaaniif haa bal'isu. Siraaxa gubbaa akka mandiisutti warra dabaru Rabbi isaan haa godhu. Ma'an nabiyyiina wassiddiiqiina wasshuhadaa wassaalihiina wa hasuna ulaa'ika rafiiqaa, jara gaggaarii san waliin Rabbi isaan haa godhu. Nutillee Rabbiin khaatimaa teenya nu haa tolchu. Allaahumma salli wa sallim wa baarik alaa sayyidinaa Muhammadin wa alaa jamii'il mursaliin wa aakhiru da'waanaa anil hamdulillaahi rabbil aalamiin. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.